Maki jechuun meeshaa eegaa sababii. Guys, speech chat. A flower on mulat skin. Thank you. I don't know waan maakiin taate sababu. Okay, shukran. Hey, mashallah, lutu illee bareeda. Caba kata. Yeah, I know. Ana keessa nan galchinaa je'een. Zikraan bareedduudha sababu. Galatooma. Siniin jaaladha. Aara dubbatallan, ishi? Du'aa maa qayyiroo nagari illam. Du'aa itti goon, okay? Yaa, du'aa minaamu nagari. Guys, any gift devil no. Guys, any gift. Iski ahun laashannafoo, liqtaa. Shee kana bilchee sirrii. Maali ati in jaallattu. Ani naman jaalladhu hin qaba, sorry. What's going on, guys? Wallahi. Hizbiin keenya kun hizbi Oromoo kana masaa'u. Wallahi. Haa bakka Oromoo taa'ee dhageette saabi. Really? Shukran. Guys, what's going on? Guys, any gift weyni allaqachi dabla. Ayyo giftee. No, ishiin Finfinnee jirti diinaaf. Wanni ishiin dhuftee laa ani Hamza tuwii nama jaaladhaa, nama jaaladhu qaba waan jechuu dhabdeef. She is in love with me. Akkasii jaadaadhaan. Okay, anta like waan wayi like cimcimtaa alle, are? Inti midhaan baalee? Yeah. Yaa, tinnish tasfaa alle. Waan hin jaalatin dhuftee bal hin jaadhu jettee miti. Nama jaadhu qabatti mi? Waan dhiirri tasfaa qorxa, mandaat qorxa. Waan kaatee fi jirta garuu like shee minaamin izaas liwuu jira. Xiqqoo eegin, okay? Baay'ee eegin. Am torbee tokko maal eegin shee galee amala bootanii awwana taa'ee jirtu maal. Dhabaara. Bakka hojiitti si yaadaa, bakka barnootaatti si yaadaa, shee galee mana galee naanin asii kun kompiitara asii ilaalaa silkii asiin taphadha. Kuni manatti silkii jira kaka'e. Ofiin miidhingaa haayi. Isiin akka hin miidhamne barbaadde maal dhuftee waan tokko hin jenne. Ilma dheeraa miidhuun jaalaan haas fal'igu. Jaalli nama maratu si galee bakka illee maratu si qaba jalli si jedhama. Jaalli fal'igu bitaati si galee. Argattee yoo dallee is normal. Sibiichi sirraa hin jambarre si galee mi. Yoo argattillee normal sirraa hin jambarre wanni maratu. Dhabuu fi argattillee narraa himiti. Si galee mi. Garuu ijoolleen ta'e Oromoo jaala keessatti walii hubachuun dirqama. Dhala mii haalaan bareeddii boonu qabdiree. Xiqqoo ishee eegaati bakka. Tasfaatti qurat xabbiqa chigiree lama. Noonoo boonu akkana hin jiru. Boonu takka hin qabdu. Dhalaan boonu takkuma jaraan. Dhalaan nuti hin jira. Carraa. Barumsa dhiisi yeroo muraasaaf yaa'an jaa'a tokko. Badru maal haa godhuuf dhiise? Waggaa tokko dura baay'ee miidhamaa ture. Really? Waggaa tokko muluu jaalatee? Raa kan asirra jira waggaa afurii raa kan asirra jira. Yes, four years. Really? Yeah. Wow. 4 years. Hizmiidha ijiru kunii marti. Kan ta'e mirga afqaari marti. Namni ijiru kunii marti saa ta'uun beekaa. Namni hin beeniin jiru haasa'a yoo xiqqaate parsantiin. Akka hin jaadhu. Namni kuma takkaa kun beekanii gaasoo wallaa hin beekne marti keessaniyyuu. Miti akka hin jaadhu hin kwasan. Shii garuu shii laayik. Shii leeyyi waan waan ta'e dubbachi bara bara. Gaas taaftaa godhame. Kun ajjoo hin baay'ee. Mileen ni beeka yaa mileen ni beeka. Ofiila alaan abboon itti himi. Algabbanyu. Ameen. Oh, from Saa. Shukran Habibi, thank you. Rooway from Afam South Abboon. Oh, kijibaa jira muudii qabachuu jiraami. Wayne, sorry. Amma takka it's fine namni akkasii baay'ee jira shi galee I don't care. Namni jaalatti qabee fuulduratti haasawaa beektanii
ጀቹ ዋን ኦክሱ ኦክሱ ካና አንፈዱ ሶ yes yes እንድረዳ ይገባል ያን from UK ምን ለንደን ማን ለንደን ራይ ነው guys why you believe is joke just joking እየቀለድክ ነው ምናምን አይነት ነገር ሙድ አከፊ ታጂ ዝም ብለን ነው ኒሶባ ዚክራ ታጂ በድሩታ ታፊገን ምንበክ ነው ዋይ ፍቅሪያ ኮንስታዘን ረጋይስ ካፕታፕ አድርጉም እሺ ንገርላችሁት شكراً حبيبي شكراً Thank you قلتو مي تراك أبا مي بر أبا مي ያ ገፈቴኒ ማራተሶ ቀነሲ ኦኬ ይዝነ ታደገሲ ያስ ደገጅ ራቤታ ማኪን ተኒፍ ሳቲ አ ካሰረንክ ነው በትሩደን ፒዛ ሙ ፒዛ ሙ ፒዛ በድሩ አለ በድሩ እኙ በድሩ እኙ ነመብራቲ ኦኬ በድሩ ከነመጉዳ ፈካታ መቃን ኪያምዛ በቃ አምዛ ኦኬ በድሩ መቃ ለኔ ቢያስመረና ከነን አሃ ኦኬ ከሲ ፒዛ አራቱ ነማን ነው ማራኑ አመሲ ለይ አሬና በድሩ አይ ቲንክ እየቀለደ አይመስለኝም ለስን አራቱ አራቱ አትይብሰሻ ጅሩ ምት ይብሰሻ ድዌ አትይብሰሻ ድዌ ካብይ ይያለ አቲ አሲየ ባለ አኒ ሞበር ኢብሳ ራጃለት ነቀብዴ ጃለል ቲጃ የኑን አሲሞ አመጆኪ ይቀለልኩ ነው ወላሂ እንዲው ሲኮፋቲ ሱጄ እታን ኦኬ ኖ ኖ እቺ ኮመንት እስተያተ ከነገ አት ኢፕሲሻ ምጅሩ ምቲ ኢፕሲሻ ዱኤ ቀብሪ ጅሩ ምጫል ተመድሩ ወስ ጎይ ነው ማለቸር ማለት አማትሌ ኮመንት ይጣፍ ታጅኑ ከነጣፍ ተዳረን ጋይስ ስፒድ ቻሌንጅ እስኪ ሙላት አበባ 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 ፈይራ ጋይስ ሁለክ በር ወሪ ወር በር ፍክሪን በይ ነበር ዋይ እንገሉ ፈረና ሀዘው ግን ትንገል ወር እንዴ ልጅ ታይኒ How about you, Kebaza? What are you talking about? How about you, Kebaza? What's going on? What's going on? Thank you. Thank you so much, both. Rabbi Shia Jalla to Habibi.